Gatamtoota kabajamtoota hordoftoota keenya annagaa kootii galata waaqayyoo irra deebi'ee dhufeen jira jechuudha. Egaa akkuma asitti argitan obboleettiin keenya kun Dubaay keessatti biiroo keessatti jechuudha. Biiroo Dubaay keessatti waggaa tokko lakkoofsisee jechaa jirti jechuudha. Egaa kan rakkoo qabu ijoollee deemanii miti. Ijoollee nama geessan kana jechuudha. Walumaa galatti nama fudhatan ofitti nama fudhatanii hojii malee yaaddoodhaan cinqiidhaan waggaa tokko dhiisatoo ji'i tokko baay'ee ulfaatadha. Dhuguma dhugaa yoon dubbadhe jechuudha. Egaa maal seetanii yoo nama hin qabaatin yookaan nama fudhatu isa kinoo maal jedhama dambanyaa jedhamu sana qabaattan malee warroonni Dubaay keessatti kun ergaadha yookaan haga beekan jechuudha. Isinii galee fiduu dhiisudha. Hanga nama hin qabaannetti fiduu dhiisudha. Waggaa tokko guutuu sanuu Beerut irraa 5,000 kaffaltee jechuudha. 5,000 tikkeettiidhaaf 5,000 immoo viizaadhaaf wantoota akkasiisaniif poroososii kana jechuudha. Birrii Beerutii 10,000 baay'ee ulfaata dhugaa dubbachuuf yoo ta'e gara 100,000 oliiti jechuudha. Birrii Itoophiyaa kan ishee fixxe. Garuu immoo waggaa tokko biiroo keessa taa'uu jechuun baay'ee ulfaatadha. Achi keessatti fuulli ishee gubatee akkuma argitan kan cinqii baay'ee itti baay'atee haala kanaan jirti jechuudha obboleettiin keenya huni. Dhugaa dubbachuuf obsa guddaa qabdi. Obsi ishee hin qabdus waggaa tokko taa'uu isheeti. Dhugaa yoon dubbadhe obsa qabdi, baay'ee obsa qabdi. Namni ani jechuudha torbee sadii mana xalabaatii badee torbee sadii mana ijaazaa taa'uun dadhabe jechuudha. Sammuun koo xishne maal siniin jedhu maraachuuf xiqqishu mannaafi torbee takka osoo irratti dabaladhee maraadhe sila dhugaa dubbachuuf. Biiroo keessas guyyaa 4 bule. Guyyaan 4 garuu xiqqoodha. Namoota sanii ol taa'antu jira. Garuu ani saniin teenye galanni rabbiif haa ta'u. Nama cinqa dhugaa hojii malee taa'uun biyya ofiitii in hojjenna jedhanii biyyaa baanii karoorfatanii biyyaa baanii gaafa hojii dhabanii cinqaman hedduu ulfaatadha. Isinii galee garuu immoo warroonni nama yaamtan osoo manni jiraatee mana sanitti fakkeenyaaf nama 10 fiduuf manni 10 jiraachuu qaba. Namni 10 namni isin gaafate. Kana yoo hin ta'inii nama hin fidina. Ijoollee keessa maaliif biyya namaatti darartu? Maaliif immoo Beerutuma sanuu waa hojjetatanii warri Beerut irraa dhufuu barbaadan warri biyya biraat irraa dhufuu barbaadan keessan nu dubbisaa akkas akkuma waan mana ofiisitti nama galchanii akkasitti haasa'u jechuudha dhugaa. Warroota akkanaa kanarraan deemurra namatti hafuu wayya. Namatti hafee biyya ofii keessattis rakkachuu biyya ofiittis galanii rakkachuun guddaadha jechuudha. Biyya ofii keessatti rakkachuun homaa rakkoon jedhamtu. Garuu biyya ormaa keessatti hojii dhabanii hojii yoo dhaban waan baay'een nama dhiba. Maallaqni nama dhiba. Achuma kan ergitu dhiisatoo kan achitti ittiin jiraattu fakkeenyaaf wantoota hedduu rakkisa shamara jechuudha. Wantoota hedduu rakkisa dhugaa dubbachuuf. Wantumti ishiin moodesiyyuu ittiin bitattu yeroo tokko rakkisaadha jechuudha. Maaliif jennaan yoon hojjennee bakka dhufuu hin qabu. Waa atiin biiroodha jettee of bira teechistu sun maallaqa ishiin moodesiin bitattu way kennitaafi hin kennituuf jechuudha. Hin kennituuf. Isinii galee biiroo jechuun dhugaa yoon dubbadhe waan ofii kiyyaa arge kursoo ballee miti. Biiroo jechuun akka kiyyatti maallaqa jechuudha. Fakkeenyaaf madaamin takka gaafa ji'a nama guuchistee ji'a nama hojjechiifattee kaatee biirootti nama deebisti. Maallaqa isaa maal goote isaanitti kenniti jechuudha.
warri biiroo doolche keessaa namaan kenna doolche ijoollee keenya jechuudha. Biiroo miti kun biiroo miti walumaa galatti nyaattu baay'ata jechuudha bakka hundattuu kan humna namaa hin quufne kan maallaqa hin quufne kan maallaqa malee nama hin ilaalle hedduu jira jechuudha. Dhugaa maal qaba yoo biyya ishii keessatti galtee rakkatte yookaan immoo maali yoo hojii tokko barbaadanii hojii galchan baay'ee ulfaataadha. Dhugaa waggaa tokko dhiisa ta'u an ji'a tokko hin taa'u jechuudha. Maali ji'a tokko taa'uun akkamittiin ji'a tokko taa'u indee biiroodhaa hojii sii argine hojii sii barbaanne dhanii na fidanii miti hojiin injira jedhaniiti maallaqa baastee Beeruut irraa kan dhufte taphaafii miti yookaan immoo isaan bira taa'uufii miti yookaan immoo akkuma argitan kana bifti ishii gubatee bifa sagal baasuufii miti biyya namaatti hojjechuuf argachuuf xaaruuf sinii galee. Kanaafuu ijoollee keenya ofitti hin taphatinaa dhugaa dubbachuuf hoo ta'e biyya keessattuu jechuudha. Biyya biraatirraa hin dhaqina. Akkasuma immoo amma eegalamee jira jechuudha. Warra dhiiraa kaampaanii jedhanii ijoollee achitti naqanii kun kan beela'ee beelaan dhumaa jiru meeqa jira. Ebelu deeme amma immoo dhiirati dhufe faashiniin. Ebelu deeme ebelu summe deeme Dubaay deeme waan hojjetu hin beeku warri biyyaa. Agabuu bulee dhiisee wanni inni irraa beeku hin jiru. Garuu hoo maal gochuu danda'a? Deemedha bakka deeme malee namni waan inni keessa jiru hin beekne. Garuu inni biyya namaa keessatti maal godha? Hin rakkata. Hojii dhabee nyaata dhabee agabuusaa akka maqaan biiroo jedhamu san keessatti rakkata jechuudha. Maqaan biiroo maqaatu biiroodha. Ani biiruman jibba bakka kamittuu biiruman jibba. Dhugaa dubbachuuf biiroo maqaa dhaateen jaaladhu. Maaliif dararaan irra gahe waan hin beeku. Dararaan irra gahee miti dararaan ijoollee keenya irra gahee hanga ammaa na dhukkubsa jechuudha. Hanga ammaa na dhukkubsa hiriirna godha jechuudha. Hiriirna godha keessattuu kan hiriyaatii irra gahe. Namni ani hin beekne illee garaa na nyaata achi keessatti yoo rakkatu jechuudha. Das nan jedhu ofii kiyyaa yaa taa'u malee achi keessatti garuu rakkoo hin argine kan rakkoo arge meeqa jira. Kan dhaannamu meeqa jira. Maa dhuftee mana madaa miti jechuudha. Maa dhuftee hin hojjettu hojiin barbaaddu yoo barbaadan caammaa ofirraa baasanii jechuudha. Caammadhaaf fuula intala namaa keessa caammaa ofiisaan miila keessa godhatanii deemanii rukutu jechuudha. Kana jechuun immoo hagam tuffii ilma namaatiif qabu. Dhugaa yoo dubbanne nama kanaa ta'uu danda'a. Atis duraan han amma biiroo jettee of dhaabduu fi kan amma jechuudha. Lakkoofsa akkanaa fudhadhaa tokkotta na dubbisa. Warri Beeruut irraa Dubaay deemuu barbaadan warri Beeruut irraa akkasii yoo deemuu barbaadan nu dubbisa warra duraan mana madaamitti luqaatanii baatan jechuudha. Isin beekna takkaa keessan jechuudha. Isin sun immoo maal gooture ijoollee akka maqaan biiroo jettanii manuma keessan gootanii raawwattanii ijoolleen gaafa dhufan gaafa hojiin itti ulfaatee yookaan tarii madaamii fiddee dhuftu madaamii fuulduratti jechuudha caammadhaa fuula keessa. Amma nama dhugaa namni keenya namaa miti. Rabbiifuu namaa miti namni keenya. Kan akka nama keenyaa cakkaanyiin kan akka nama keenyaa garaa jabaatu hin jiru jechuudha. Arabummaa sanuu namaa hawaccu namatti dhugaa dubbachuuf wacashii danda'uudha. Nama keenya ifaatu nama keenyatiif ulee nama keenya danda'uurra kan arabaa san danda'anii jiraachuu wayya dhugaa dubbachuuf yoo ta'e. Namallee dhukkubsu maaliif isaan nun beekan alagaadha. Biyya keenyas hin beekan. Sinii galee maali isaan bar waan horii wajjin galluutti fakkaata. Horiinuu mana qaba manatti ol gala miti. Akka bineensaa argitanii akkasitti waan urufa bullutti fakkaata. Warroota Itoophiyaa hin beekne kan arabaa jechuudha. Garuu keenya Itoophiyaan oduma beeku ijoollee keenya kan rakkisu meeqa jira. Kan dararu meeqa jira. Dhugaa achi keessatti waan meeqa nama dhiba. Kana yaadaatoo ijoollee fudha. Yoo jiraachuu baate immoo biyyarraa hin fuudhina. Biyyarraas hin fuudhina. Nu dubbisaa warra afaan beektan, warri kaan beektan, warri Beeruut irraa dhufuu barbaadan, Joordaan irraa warri Dubaay dhufuu barbaadan hin jedhina.
hojii yoon jiraanne maal gootu ijoolleen dhuftee isiniin jechuun barbaada. Yoo na dhaggeeffatan tarii namni na dhaggeeffatu jiraachuu dhabuu danda'a. Garuu jechuudha of eeggannoo guddaa godhadha warri isin Beerut irraa kaatanii Dubaay deemtan. Keessattuu amma Dubaay warri Beerut irraa kaatanii Dubaay deemtan. Warri Joordaan irraa kaatanii Dubaay deemtan. Of eeggannoo guddaa godhadha. Dhugaa dubbachuuf hoote. Of eeggannoo guddaadhaan deemuu isinii washa. Kana fakkaataa yoon dubbii baay'isee dhiifama guddaa isiniin jechaa of eeggannoo guddaa godhadhaa isiniin jechuun barbaada. Warri mana kanaaf haaraa taatan maatii ta'uun laayikii godhuun sheeri gootanii warroota soba odeessuu biraan akka geessa. Soba jechuun warroota dhufuu barbaadan bilbila kanaan dubbisaa warra afaan beektan warra hojii dandeessan warra jedhan biraan. Erga hojii ta'e tuni maaliif waggaa tokko teesse? Waggaa tokko wanti ishiin teessuuf maalidha? Erga hojiin jiraate kanan biraa yaamu tun maaliif waggaa tokko biiroo teesse? Mana keessa yoo teessu maaliif hojii barbaadanii hin galchine? Homaa gochuun hin danda'amu jechuudha. Kanaafuu hanga isinii danda'ameen ijoolleen keenyaa warroonni jijjiirama barbaadan warroonni kaayyoo hojii qabdanii yeroo keessan ofirraan gubina. Waggaa tokko jechuun biyaansi yoo mana ijaarrachuu dadhabde lafa hin bitatti. Dhugaa dubbanne lafa hin bitatti akka barbaaddetti. Kanaafuu hangam beekuu jechuudha kuni wallaalummaa